Yaa Qur'aanii aara galfii lubbuu soora qalbii qalbiin si bartee si argachuun baatii dadhaabbii xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa jechi rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa jechi rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Yaa Qur'aanii aara galfii lubbuu soora qalbii qalbiin si bartee si argachuun baatii dadhaabbii xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa jechi rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa jechi rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Akkuma nyaannaan qaamaaf dawaa nyaannini soora dhangaa qalbiiti Qur'aanni qaceelloof rahmata kan beeku fuudhannaani ijji gubbaa ijaani keessa jirti ijjini dhiironni dubbiin galteef warri qalbiin hubaate harka isaa lachuu Qur'aana fuudhate milkiin gandaa lachuu Qur'aan akka taate isaantu qalbiidhaan bareechee hubate Abaabakii Qur'aanaan tahe Asiddiqi Umarilleen tahe Umar Alfaaruqi Abaabakii Qur'aanaan tahe Asiddiqi Umarilleen tahe Umar Alfaaruqi. Yaa Qur'aanii aara galfii lubbuu soora qalbii qalbiin si bartee si argachuun baatii dadhaabbii xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa jechi rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa jechi rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Kutaa yaalmaan namaa gara diinii deemi barattee barsiiftaa gadi teessee ilmi uumamuun keenyahu kan nu uumeef rabbiini akka isaa gabbaarruuf jinniidhaa fi insiini akka waan bilaashii nu uume hin sehiini osuma if dhageessu teessee manaamini wallaalaan gaabbartiin akkamitti ta'a qottaatiitiin bara ittiinis milkaa'a wallaalaan gaabbartiin akkamitti ta'a qottaatiitiin bara ittiinis milkaa'a. Yaa Qur'aanii aara galfii lubbuu soora qalbii qalbiin si bartee si argachuun baatii dadhaabbii xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa jechi rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa jechi rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Funyoo jabduu qaabannaan hin cinne Qur'aana rabbiiti yooniif hubanne haasawa rabbii wajjii haasaan quufamne laftutti ilaaluun qabnu qadrii isaa beeyne haasawni mootii lafaa innu qadrii qaba haasaa mootii moototaa maaliif qadrii dhaba ni obsan jarjaru guyyaa itti qaba gaafa guyyaan gahee qabaan isaa jaba gaafas akkan hongoyne kottaa akkee taanu qaamaa fi qalbiidhaan Qur'aana haa fuunu gaafas akkan hongoyne kottaa akkee taanu qaamaa fi qalbiidhaan Qur'aana haa fuunu. Yaa Qur'aanii aara galfii lubbuu soora qalbii qalbiin si bartee si argachuun baatii dadhaabbii xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa jechi rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa, jechi Rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Dhamsaa dhumaarraa obboolaa kankootiif, akka hin laakkifne Qur'aana Rabbiiti. Erga Qur'aanaaf si filatee Rabbii, gadi lakkisiini bakka tantee qabi. Khalifa Rabbiti ati dachii irratti, akkasit hubadhu hamma jiruu teeti. Faaya sirra jiru akka hin daaganne, bishaan keeysa teeysee fiixee sakkaan eyne. Faaya sirra jiru akka hin daaganne, bishaan keeysa teeysee fiixee sakkaan eyne. Yaa Qur'aanii aara galfii lubbuu, soora qalbii, qalbiin si bartee si argachuun baatii dadhaabbii. Xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa, jechi Rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa, jechi Rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Yaa Qur'aanii aara galfii lubbuu, soora qalbii, qalbiin si bartee si argachuun baatii dadhaabbii. Xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa, jechi Rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Xiqqaataan namaa yoo sehees xiqqeenyaa, jechi Rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Jechi Rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa. Jechi Rabbii Qur'aanni kankoo nuuf qabeenyaa.